Dhiifama hin gaafanne hoo? Micayyoon raggaxamuu qabdi malee ofii keessanii wal loluu miti kan dhuftan. መረገጥ አለባት ልጅቷ፣ መበዳት አለበት። Yoo argame immoo maatiin ishii tanxalaxalamee fuudhamee abdaan gubachuu qaban sin hin jedhaan. Jala muree sinitti himaan. Maatii ishii qorannee bira keenya immoo Awaash jedhamtee miti. Awaash immoo eecha akka jirtu marrajaa nan fudhadha. Obboleechi tokko as jira jedhan Finfinnee keessa hin qabne waaqa kaffalchiisa. Si ajaa'ibaa? Bakka hojiin keenya kana malee isin kanaas wal dhuftanii wal nyaachuu nyanyanyanyanya asantu jedhee akkana jedhee kanatu abidda qabsiisee sanatu abidda abbaan barbaade haa qabsiisu. አይመለከተኝም እኔ saba qabsiisee ummata Salaalee qabsiisee ummanni Salaalee bar waan amma keessa jiru nutu beeka warri keessa taa'eeru. እንዴ ummata ምን አገባን እኛ? Shamarri ruuza quuftee yoo wal nyaatte አይመለከተኝም። Dhimma uummataati anan dubbachaa jiru. Dhimma nama dhuunfaa tokkooti miti. Mi dhuunfaa abbaa barbaade haa walaalolu, bakka barbaade haa ka'u, bakka barbaade haa bu'u. Sun nan ilaallatu. Ana kan na ilaallatu waa'ee sabaa qofa. Kanarratti dubbadhaa. Dhiifama gaafachuu qabdi, yoo gaafatte dhuftee gaafachuu qabdi. Yoo hin gaafanne hoo ትረገጣለች። እስከ መሬት ድረስ ሄደን ደግሞ መርዝ እንረጨባታለን። ትቀጠቀጣለች። ይሄ ይገርማል እንዴ? Dubbiin akka qallaalitti homaan godhan jettu turi abidda ishiitti qabsiisa maatii ishiitti. Gabba kanaa miti bar ishii kan uummata ishii ka baadiyyaa jiru miti ka Finfinnee keessa jiru qabneet Ameerikaadha Qilintoo galchine. Okay? Ka baadiyyaa jiru immoo abidda itti lokkosuun dadhabu waan biraa dadhabu. Okay? Abidda hudduutti ishii qabsiisna. Nama gaarii fakkaatte deemta. Guyyaa lamaan tokko mana kiraayii qabattaa achitti hudduutti abidda qabsiiste biraa baata. ምን አባሽ ታመጣለሽ? እዛ አረብ ውስጥ ቁጭ ብለህ ጥቁር ትለብሳለሽ። ጥንባታ ማንም ከአንቺ ጋር አፍ የሚከፍት በአንቺ የሚሰደብ ብሔር የለም። Namni afaan kee saree kanaan namni arrafamu hin jiru. Uummanni arrafamu hin jiru. Tooftaa isiniin kennu. Ganama ittiin dhalattan hallaqe. Ani abaluudhaan har'a wal loleedhaat Oromoo miti jechuun hin danda'u. Oromoo ta'e dhalate Oromoodha bakka tari balleessuu danda'a. Ta'i warlaala ta'uu danda'a. Oromoon wallaalaan qabu hin jedheenyu. Abzaanyan kan baay'atu wallaalaa miti. Odoo wallaala ta'uu baate uummata mana irratti gubee mana horii irratti guba. Qeerroo, carraa yeroo tokko nu kenne. Carraa nu kenne yeroo tokko. Hai. Yoo dhaabbattanii haasoftan waa'ee intalattii tanarraa haasaa. Maal godhuu qabna? Gadi buunee hoo lafatti maal godhuu qabna? Qeerransa. Yeroo na dhaggeeffadhu. Hin dubbatinii deemi waan ani. Maqaa dubbisina ofii kee hunda. Yeroo tokko carraa nu kennaa. Yeroo tokko bichaan dubbadhee bu'an. Maaliif ennaan agartee akka sabaattis ta'e akka namaattis ta'e kabajamuu qabna. Maaliif ennaan sabaaf sablammiin tokko gandi tokko arrabsamuu hin qabu. Dubartiin ganda tokko kabajaa qabdi. Dhiirri ganda tokko kabajaa qaba. Akka Oromootti illee ta'e akka Oromummaatti illee ta'e gandaan miti beektan. Har'allee ta'e borullee ta'e kan qabsoofnu kan wareegama hedduu kaffalullee gandaaf miti beektan. Maaliif ennaan kan dheengaddaa namni ana beekuu hin danda'u hin jiru. Baay'ee namni beekuu hin danda'u. Namni tokko lama as jala jiraachuu danda'a. Asirratti immoo bahee agartee dhalli koondoomiidhaan luuqee dhalatee namni nu qeequllee dhufeennaan abbaa barbaadeef kabajaan kennuuf har'allee haa ta'u. Gandi keenya immoo oomiyyuu hin arrabsamu. Abbaa barbaade haa ta'u. Morma keenyatu agartee asitti kutee fannifama malee. Akka dheengadda gootonni hedduun darbasanitti. Reeffa keenyatu lafarra harkifama malee. Kabajaan hin jiraata ennaan hin jiraata hin jiraatu ta'e ennaan likki likki walitti dhiira yoo ta'e immoo namni ani dhiiraa ani agartee dhiirummaadhaan miidiyaa kana gubbaatti miti afaan inni miti beektaa. Gochaan lafarratti nan agarsiise kan jedhe keessan na qunnameetoo na dubbisuu danda'a. Asirratti suura namaa galabbaxanii fi wayi wanni miti beektaa, gootummaa miti kun. Akka seera fi heeraa sanitti hin deemte jennaan seera fi heeraan deemu. Nu arrabsuu illee hin qabu. Maaf namni arrabsamu? Maaliif agartee qe'een nama jabaa qe'een kabajaa qabu har'a arrabsamu? Maal itti fakkaanne kana abboo? Beeki, dhugaa rabbi sin jedhe, nuti har'a rasaa shimala har'a isaas qoratudha. Har'a illee ta'e borullee haa ta'u. Kaleef dheengadda gootummaa itti barre waan ta'eef. Tuulama kan jettu immoo of kabaji. Abbaa ta'u maradhe goofti. Ofuma addaan kuttee keessaa muruu dhiistee ofuma addaan kutteetu. Laal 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 jammartan laal jammartan laal. Fagaara sinaqa gurbaa bakka jirtutti sitti dhufaani. Ati tumee bakka natti tumee. Immoo walolli jammartan. Haa dhagee Bilbila kee keessa na argi dhiirota. Gajaba. Bilbila kee haree akka keetii kana kan namatti harree haa xaraa'u. Ilma. Hayyee nuti ajandaa biraatirra jirra. Waa'ee dhimma Nan deema. Bilbila keessa wal erga wal elela. Oromiyaa indi ayyaana dabalanaa kennaa nan deema fanan ishii. Wi-Fi hin qabu hojiin seena ishee hojiin seena fanani. Jarri kiyya fuxuriif na eegatii jiru. Waa'ee isaanii dhiisaa. Intalli kuni dhiisaa waa'ee isaanii. Dabarinaa kennaa nan deema sinirra dubbadhe rakkoon qabu jarri ishiin na araaramti. Intalli kuni namni intala kanarra dubbattanii intala kanarra hin dubbatinaa. Intalli kun nama dhuunfaatirraa kaate ganda keenya seente. Jalqaba duraa siifuu galabbattee raggaxuu eegalte. Siifurraan ana jalqabde. Anarraan deemtee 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 ijoollee warra nu jala deemanii warra nama nu tuqee nama nu qeeqee gorsanii lolaniirraa deebisan safuufaa seenaafaa arrabsuu eegalte galabbatuu eegalte deemtee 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 ganda keenya seente. Kana jechuun immoo boru maatii keessan hunda keessan dhuunfattee jechuudha intalli kun. Namni takkittiin intalli qodaan wanni afaan kifti wanni afaan kiftiitti isiin irraa huursaa oolu. Intalli kun kan miskiina Oromoon Oromoo irratti akkana ta'uun gaarii miti walirratti hin ka'inaa kan jettan intalli kun ana barreen gaddaa lubbuu kiyya na baastee oolte jechuudha. Jee shananarraa maal na goote dhugaa rabbii mana ani hojjedhu kan na baase intala kanadha. Dhugaa suura warra ani bira hojjedhu fidde suura haraba gandaa fidde suura kiyya walitti haqqa na baabbarteet Arabiffaa viidiyoo narratti hojjette keessa dabartee jechuudha. Arabiffaan Ingiliffaan wanni isaan nan godhin hin jiru. Gaafa kana maatiin ani bira hojjedhu isa kana argan. Lubbuu kiyya irratti faradde intalli kun. Dhugaa rabbi kanarra dabarteet deebistee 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 har'a ganda Sababa ishiitiin miti ani mana maadaamiti biyyatti galte. Sababa isheetini kanan mana maadaamiti biyyatti gale sababa intala kanaatini. Intala kana ani Itoophiyaatti galee silkii obboleessa isheen argadhe. Awaash jiraatu. Awaash maatii ishee obboleessi ishee Finfinnee jiraata. Gaafan bilbila obboleessa ishee argadhu ani akka obboleessa ishee nama qaamaan argeedha. Qaamaan obboleessa ishee argeen jira. Garuu miisisuu hin barbaanne maaliif intalli kun danaziidha. Harreedha. Otoo waa tokko Seenaa, hin beekin seenaa mana otoo harabaa. dubbachuuf miti Kennaa qeerroo mucayyoo firee koo jettu kan ammoo muyiiti godhi milkoo afa kiftii kana tokko as jalatti koomentii barreessaara wanna diqaalaa fincaa mililik tanaa jechuudha. Qoyidii sarkaan jira. Qoyidii sarkaan jira. Qoyidii sarkaan jira. Block godhe. Block Qoyidii godhe. sarkaan jira. Yaa hinnaa jechuudha. Hinnaa jechuudha. Dhugaa rabbii ani sababa hintala kanaatinan namni gadi jedhee morma kiyya gadi cabsee mana maadaami hojjetadhu mana maadaamiti sababa hintala kanaatan ba'e. Dhugaa rabbii sababa hintala kanaatan hojii kiyyarraa ba'e. Sababa hintala kanaatanan biyya biraa Qirreensoo. Itoophiyaatti gale. Qoy gisee takka seenaa. Hinnaa Qoy gisee takka. Qirreensoo. Networkii isaati qeerroo obsi. Networkii isaati wanna barbaachisu ergeefii hin jira Qoy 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 qoy. Qirreensoo. Yoo. Dhaggeeffachaa jirta miti. Ayyee. Waan hojjechuu qabdu. Marrajaa jiru ani keessasii ergaa. Ilaali qeerroo. Nama Dhiirota ilaala dhaggeeffadhaa. Wait qabadhu. Tikistii sii ergiti. Ilaala dhaggeeffadhaa. Yeroo yeroo tokko. Adaraasha siifan ergaan. Ani ilma dhiiratii. Likillaa. Warra jalaattu. Dhiisii nama waliin lolin bakka. Nama waliin lolin. Osoo hin dubbatin amma maal haasofnee kaan. Nama waliin lolin siin jechaa jira. Dhaggeeffadhu. Qeerroo maayikiin gina አንተ ሰውዬ Dhaggeeffadhu. አንተ ስሜት Maal waliin jenne amma? ሰውዬ ስማኝ። Ragaa siifan erga waan jiru siifan erga waan jiru lafatti hojjedhu. Likillaalu. Na dubbisi bilbila kiyya kanuma an dhiira yoo taate hojii na dubbisi bilbila kiyya isa kana qinxiraama haala keeti na dubbisi dhiira yoo taate jalatti. Qeerroo mana kee kabachiisaa hin jirtu. Qoy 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 dhisi. Nama naa Ina dhaggeeffachaa jirtaa? barbaade dhugaa bakka maali wallagaan jiru Eessattan dhaggeeffadha yoo manaan seen dhaggeeffadha. Amma namni na dhaggeeffadhu qeerranso. Ati amma maal godhuu qabdaa? Bu'iitii hojii hojjechuu qabdu hojjedhu lafatti. Si ergan ijoolleen arraashaa likullaa. Deem bakka as keessa ijoollee waliin arrabsin. Qeerroo Kanaas deemi. Wal lollee Qeerranso deemi. Oromiyaa otoo namni dubbataa yeroo akkamiin nama jala dubbatta ati dhiiradha ማን miti እንደሆን sirriin kee. እናሳያታለን ከፈለገች ማለት ነው። ሂድ። Ayi seenaa Innaa masaa jechuudha. dubbii qabbaneessuu barbaanne yoo dandeenye Hin kallattii. qabbaneessin zim jedhi na dhaggeeffadhu wanti dubbii qabbaneessaa hin jiru. Intala kana jechuun indee nuyi gaafa mana maadaamitii nu ariisisan gaafa lubbuu keenya dabarsan gaafa nu ajjeechisiisan har'a maadaamii sun otoo na ajjeeste otoo fooqirraan gad na darbatte nagaan biyya sana iyyuu na galchuu baatte maaltu dhufaayu maal No. isin namni akka kanaa hinde No, gaafa sanaa no. naa miira sagalee naa taatan qaba afaan kee afaan qabadhaa naa miira sagalee naa taatan gaafa sana Habiibti hinde waa'een talaa miti kanan dubbachaa jiru nama na waan Dhiisi bakka dhiisi bakka intala ganda keenya arrabsite intala ganda keenya arrabsite wanti irratti gaarummaa Awwal jalatti hin qabinaa maal wal dhaggeeffadhaa kun olii deebisa. Dee hareen dubbatannaa nu dhiisi dhimmi jaarsummaa dhimma oromummaa hin Ummata maal beeknu. taatanii? Indee maal ta'e uummanni na jalan dubbatinaa waanan barbaadan dubbadha. Haga abbaan manaa hoo barbaade gadi na haa buusu na jalan dubbatinaa maal jechuudha? Ahaa. Nuti koo jechuudha dhugaa rabbii dhugaan siniin jedha yoo dhiirummaas taanaan dubartii taanee qamisii uffanna kabajaa fi malee abbaa feete naannessina. Abbaa feete jechuudha nuti sanyii taaddee birruuti sanyii agarii tulluuti kan diqaalaan dhuftee ganda keenya Diqaalaa arrabsitu. ganda kana arrabse fincaan mililik. Kanarra dabartee dhugaan Amma siniin jedha. amma na dhaggeeffadhaa. Yoo dhuftee dhiifama gaafatte dhuftee dhiifama gaafachuu yoo dhuftee dhiifama hin gaafanne lafatti waaga ishee kaffalchiisna. Arganneerra Qeerroo, wanta kakuu wan hundumaa jedhu galchi. marrajaa Qeerroo, guutuu isaa kakuu wan jedhu galchi. Bakka si fayyadka. Qeerroo, Ha? kakuu galchi. Kakuu. እናት ልብደ dhaloota faannoo inni qimxirii haadha isaaniitii as jala deemanii warra koomintii barreessan kana fagaaraa haadha keessan. Qoy dhiisi warri koomintii yoo ishii adaananii lafatti deemee adeemsi jammar bu'ees. Bu'i deemi. Ari Wii Bu'i deemii hojjetu hojii kee lafatti. Ani buhee jira qeerroo Deemi karaa anillee nan keessa si buhaa. haa ergu qeerroon. Bu'i. Anillee nan buhaa bilbila maatii ishee obboleessa ishee yoo barbaadan bakka inni jiru waannoo isaa isiniif hin erga. Seeno. Obboleessa ishee waliin isiniifan erga bilbila isaa yoo Seeno. barbaadan bu'aan Ati argisa. naaf ergi ani qeerrensoodhaafan erga. Naa ergi ati. Ayi. Ati naaf ergi. Gosoota taatee ilaali qeerranso. Qeerrensoodhaan erga wanna jiru. Qeerroo. Yoo wal dhaggeeffanne baay'ee barmaa daa'ima goona wal hubannu wal dhaggeeffanne akka namummaatitti yoo deemne malee ammoo yoo haasaa oollee bulle faayidaa hin qabu beektaa. Amma sanii miti bar. Inni guddaan waan gochuu qabnu jechuudha. Akka namummaatitti akka oromummaatitti ilaalchi namni kamiyyuu akka kootti namni ilaalcha gandummaa qaba natti fakkaatu. Ilaalcha oromummaa malee ilaalcha namummaa malee. Namni aaree miiran barbaade jechuu danda'a. Namni dogongoruu danda'a. Beekee dogongoruu danda'a. Yookiin immoo ergama qabaatee dogongoruu danda'a namni. Namni waan itti fakkaate haasa'uu danda'a. Jireenya jiraatu keessatti ilmi dhiiraa akkaataa jiraatu bakka jiraatu hin beeku. Dhala namaa taate dubartiin biyya alaa jiraatte jireenya ofii jijjiiruun malee durriyyoote bakka namni hin yaadne kana gahu osoo hin taane. Akka namummaatitti ati nama jabaadha qeerroo. Qeerroo qofa osoo hin taane sabboonaa dabalatee warra jirtan hundumti isaanii namoota jajjaboo bilchaatudha. Namni ilaalcha gandummaa qabuu fi namni naaffaa namaa akka namni hin guddanne qabuu fi namni summii dhuge tokkicha akka kiyyaatitti jechuudha. Jireenya jiraattu keessatti immoo ilaalcha gandummaa namni qabaattu nama hin taatu. Ammas akka namummaatitti. Ani erga maal bukeessa turte? Kottu bu'ee as keessa. Maaliin bukeesse tiijii? Natti himi qoy maaliin tiijii natti himi? Ati mana sabboonasitti maal nuun jechaa turte? Ati bar. Maaliin jedhame natti himi qoy natti Teessee himi. nu raggatta akkaawuntii tokko ilaala gandummaa ilaalcha gandummaa akkamitti akka nu dubbanne nu gaafattee nu hubatteerta. Maal beektaa amma waa'ee kooti mee natti himi ishii na gorsi nan dubbadhu ani ishii tole. Nurraa gadi taa'a. Bakka Tole nurraa gadi ishii mee waan taa'a. hin balleessin itti himi mee. Natti himi kaatiiji jechuun wacaan osoo hin taane naamusaa wal dhaggeeffannaa mire waan hin balleesse yookiin maalummaa koo yoo beekte natti himi. Osoo hin hubatin hin gubatin kan jedhamu tokko kanuma bara. Yookiin na hubadhu yoon balleesse na gorsi kinoo ammoo hin barbaadde jedhe. Yoon balleessa qabaadde. Maalummaa koo yoo beekte na gorsi kinoo amma na deebisi. Garuu odoo addaan baafatin zimmetteen bobocoros kun gatii nama kaffalchiisan jedhamu dhala namaa taate. Akkuma sitti dhufetti hin haasayin. Tee. Osoo nama zimmettee haasofni hin barbaachisu bara.